Zabanul aakhir jirra, qiyaamaan dhihaatte hin gartu, mallattoo qiyaamaadhaatu gaafa dachiin girgiroytu. Qophaawii firraa jabaadhu, azaaba Rabbiin obsitu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu, dureessa siiniin duroomaa, yaa makhaaliqa owwaadhaan yoomiin makhluuqa haajamaa, na dhiheeysi yaa Rabbii koo tanaafiin hogguu siyaamaa. Milkii dhugaatu Zabanul aakhir jirra, qiyaamaan dhihaatte hin gartu, mallattoo qiyaamaadhaatu gaafa dachiin girgiroytu. Qophaawii firraa jabaadhu, azaaba Rabbiin obsitu. Yaa Rahmaanu. Dalagaa haadha isaa Aaminaa biyya Makkaa dhayte, haala jireenya isin keessa jirtu, harmimmaan isiitu akkam jira, yeroo ammoo achirraa galte ammoo manni isii barakeeffamuu, beelladaan isii asii harreen isiin Makkaan dhaytu harree nama hundaa caalu, manni isaanii ifuun, barakaan waan isaan ilmatan keessatti barakaan argamuun, waa'ee sanneen irraa qabxii takka lama sadii irraa nu dubbadhaati. Achi booda ammoo inshaa Allah kallattii erga isaan ergamaa Rabbii tahaniin booda, kun egaa galaana biraati. Mee galaana san osoo nabiyyiin ta'in nama tokko beeki. Nama fakkeenyaaf doktora ta'e tokko gaafa maalummaa isaati hubattu, gaafa inni doktora ta'ee hayyuu ta'ee jedhe barnoota inni sii kennu san irraa maasha Allah jettaan. Garuu gaafa inni homa hundarraayyuu qulqulluu, yoo akkasumattuu inni akka doktoraatitti yaade, akka doktoraatitti dubbate, namni sun adda beeki. Sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam osoo wahyiin itti hin godhamin, osoo beeksifni itti hin godhamin, awwalumayyuu uumamayyuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala baree bifallee tolchee, haalallee tolchee, jecha isaaniitii fi hojii isaaniillee tolche. Duuba mee waa'ee sanii irraa daqiiqaa muraasatti dubbanneetiin itti fufna insha Allah. Baarakallahu fiikum sheekh. جزاكم الله خير الجزاء، بارك الله فيكم. Dubbiin dhimma Nabi Muhammad dubbii nama akka kiyya da'iifa, laafaa, jaahilaa fi kan ma'siyaa qofaan qaamni isaa wal gahe kanaan Nabi Muhammad dubbatamuun hin malle. Rabbii nuuf haa araaramu. Waa'ee Rasuula Rabbii namni akka keenyaa dubbaturra ulama'a gurguddaa fi nama tartiiba qabu, nama sirna qabu, nama iimaan irraa dhangala'u, nama sadarkaa fi guddina Nabi Muhammad beekuun malte. Garuu haga danda'ame tokko mee waan fakkeessullee taatu numa dubbanna. Galaanni kun galaana guddaadha, ittiin seennu qarqararra dhaabbannee ummataaf xiqqo achi waa facaafna. Nabi Muhammad jechuun, jechi Muhammad jedhu ismun maktuubun fi qalbii, ismun maktuubun fi quluubi ummatihi salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Duniyaa tanarraa jechi mi'aawaan yoo maqaa isaa dhooytu kokkee tana keessa mi'aa wahii argitu, onneen tun si hargufamtu, jecha Muhammad jedhu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. ما خلق الله رجلا أنبل ولا أجمل ولا أحسن ولا أفضل من محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Nama akka isaa bareedu, nama akka isaa urgaahu, nama akka isaa dubbiin galteef, nama akka isaa dubbii mi'aahu, nama akka isaa arjummaa, yoo arjummaa isaa dubbatan duumessaa fi galaana bira qaanfatan, yoo bareeduma isaa dubbatan bareedumamatu bira qaanfatan, yoo guddinaa fi jabeenya gaarri biratti qaanfata Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin waan fedhe uumee waan fedhe keessaa waan fedhe fila. Yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Waan fedhe uumee waan fedhe keessaa waan fedhe filata. Khalqii uumee Nabi Muhammadin keessaa filate Rabbiin. Zakkaahu fi aqlihi faqaala subhaanahu maa dalla saahibukum wa maa gawa. Wa zakkaahu fi khuluqihi faqaala subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin Qur'aana innaka wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Wa zakkaahu fi ilmihi faqaala subhaanahu allamahu shadiidul quwa. وزكاه في حلمه فقال سبحانه بالمؤمنين رؤوف رحيم. وزكاه كله فقال محمد رسول الله، محمد رسول الله. Waan hunda isaa faarse kophatti. Sammuu isaa kophatti faarse. Sammuun isaa waan dhamaan, sammuun isaa kararraa waan atantarre. Kophatti beekumsa isaa qofa faarse Rabbi Muhammad. Allamahu shadiidul quwa, ka jismiin isaa marti kallattii hundaan arkaana humnaa guuttate Jibriiltu isa barsiise jedhee isa faarse. Amala isaa kophatti baasee faarse. Wa innaka sanuu bi harfi tawkiid, wa innaka la'ala khuluqin aziim. Huruufa meeqatti guuree bar jecha jajjabeennarra fageenya Nabi Muhammad qaburraa khuluqa keessatti. Sallallahu. Qur'aanuman lafarra deema jettee haga jaartiin isaanii bareedduun Aayishaan sun humtutti salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Qur'aanuma Rabbiitu lafarra deema jette. Bareedina amalaan, jechaan, waa hundaan guutamee kan uumame ka akka Muhammad hin jiru. Ka'annaka qad wulidta kamaa tashaa'u jedhe Hassaan, akka waan akka feetutti filattee, akkanan na uumi, akkana barbaada jettee ofii keetii dura dursa oli jennoo galfattee akkasitti kallaqamteetti uumamte dheen Nabi Muhammadiin faarse gaafa kaan Hassaan bin Saabit Hassaan bira dhaabatee Rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Muhammad kan dhalatan biyya addunyaa keessa fagoo jirtu Bishaanirraa bishaan Bahar Ahmar jedhamu kan jidduu Itoophiyaa fi Jaziiraa Arabaa jidduu jiru irraa kiiloomeetirii 150 fagaatu, Madiinaa biyya duraan Yathriib jedhamuun beekamtutti, Makkatal Mukarramaa biyya jedhamuun beekamtutti dhalatanii. Hijraan isaanii waggaa 1444 tahus garuu dhaloonni isaanii waggaa 1495ffaa keessa jira. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Abbaa isaanii Abdallah irraa dhalatanii. Horteen isaanii guutuun xaahira. Akaakayyoota isaanii keessa kan nikaha dogongoraatiin wal fuudhe, namni karaa hin taane wal fuudhe hin jiru. Rasuula Rabbiitu ragaa bahe. Karaa nagayaatiin, wal hormaata nagayaatiin horteen isaanii Nabiyallaahi Ismaa'iilitti gala. Achirraa karaan sun marti sansalaanni hortee isaanii nagayaan isaan bira ga'e. Haadha kabajamtuu ulfaattuu, shukran laha, Rabbi isii haa galateeffatuu, haa galatoomtu, Aaminaa bintu Wahbi irraa dhalatanii Rasuuli Rabbii. Aaminaan wayta himtu, gaafa Nabi Muhammadiin ulfa garatti baadhu jette bar Rasuula Rabbii, waan dubartiin biroo argitu takkaan agarre jette. Dadhabbii, hifannaa, laaluu, cinqaa takkaa waan dubartiin wayta ulfa garaa qabdu rakkattu takkaamu gaafa ulfa Muhammadiin garaa qabu rakkadhe hin beeku jette Aaminaa bintu Wahbi. Hattaa gaafa Rasuula Rabbii dhalu, gaafa Nabi Muhammadiin dhalu jette, gaafa isaan garaa kiyya keessaa bahan qaama kiyya kanarraa nuuratu baha jette. Nuurri bahee narraa naannoo asirraa qabee haga qusuura Shaami, Shaamii kana guutuu ibse. Osoo Muhammad Makka jiru nuurri Rasuula Rabbii wajjin bahe. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhaloonni isaanii Ifaa jennaan yaadadhe, ifaa Sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoo Sayyidana Suleymaan alayhi salaatu wassalaam bubbee ganamaatii galgala deemte akkasitti barartu kan Rabbiin isaa kennu taate jedhan. Sayyidana Muhammad gaafa inni dhalatu, osoo inni aalama kanarra hin deemin, qilleensi isaa, ifaan isaa Kisraa fi Shaamin cabse jedhanii. Allahu akbar, Allahu akbar. Hattaa warri Kisraa fi Shaamii fi warri Qeysar, warri akka jaziiraa har'a yeroo har'aatti Raashiyaa, waan akka Chaayinaa, Jaappaan, Ameerikaatti beekamu yeroo sanitti jechuudha jarri sun. Muhammad dhalatu wanni isaan beekaniin ibiddi jarri waggaa kumaatama bobeeffatanii gabbaraa turan, warri majuusaa, gaafa Rasuulli Rabbii Makka dhalatan, ganama isaan dhalatan sanitti ibiddi dhaabee jedhan biyya Shaami. Ibiddi jarri waggaa dheeraa hattaa Rasuulli Rabbii dhalatu alaabaa isaa jedhan. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Anzafu xafilin fi duniyaa, wayita ijoollummaa takka gororeen beeku jedhan. Wayita cirafullee gororri afaaniin bahu jedhan. Ijji isaan cooma'u jedhan Nabi Muhammad. Yeroo rafee ribaa ka'u ijji isaa kun waan kuulate fakkaatee jedha wayita ijoollummaatu. Waan ijoolleerraa argamu takka isarraa argamee beeku jedha. Ijoolleen of jala fincoofti, waan gargaraatu irraa argama. Garuu Rasuula Rabbii hattaa ijoollummaa isaanii keessatti nadhafahu Allah, Rabbi isa qulqulleesse. Rabbi isa xahaarse, Rabbi isa dhiqe. Addabani Rabbii fa ahsana ta'diibii, hadiisa keessatti akkuma Rabbiin na adabee na tolche, akka itti an tolullee ofii isaati tolchee na kaahedha Rasuulli Rabbi. Ofumaa na uummatee, na kalaqatee, ofumaa na tolfatee jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gadaa aamal fiil, gaafa Abrahaan salphinaan caphe dhaqeetiin laale biyya Makkaa keessa bakka inni seenee qurxuu, gaafa kaane simbirreen xayran abaabiil Rabbiin waan akka waraana diroonii itti gadi dhiisee caccabsee achi bulleesse. Hattaa ulamaa'ni maal jedhan? Gadaa Rasuuli Rabbii keessa ergamuu dhalatuu deeman san keessa aduwwii fokkataa san Rabbi cabsuunuu Nabi Muhammad nama na aduwwiin isaan jala cabu jechuu akeeka jedhan. Gana aduwwiin isa gadaa isaa keessa, gadaa inni dhalachuu deemu san keessa irra fokkataa aduwwii Abrahaa. Abrahaa jechuun Habashaadha. Waggaa 70 Yamanii bulche. Yamanii bulchaa ture waggaa 70. Beeyti achitti ijaarratee asii beeyti kana diiga jedhee dhufe. Yamanitti beeyti ijaarrate. Beeyti kana diigadhee dhufe. Namticha biyya Arabaa keessa ta'e tokkotu beeyti isaa san keessa seenee achi keessa fincaahe. Sababa san aarii san kafaladha jedhee beeyti diiguu dhufe. Gaafa san achitti Rabbi isa cabse. Nabi Muhammaddu dhalatuu deema. Yeroo isaan dhalatuu deeman san raajii taatee addunyaa kana gubbatti argame keessaa jinniin duraan gara samaawaataa ol bahanii odeeffannoo san irraa fudhatu ture. Nabi Muhammadiin dura jinniiwwan kun ol yaa'anii, garuu yeroo Rasuulli Rabbi ergamuuf deeman san, isaan dhalatuu deeman sun, wanti sun liccite guutumatti. Malaa'ikaan ramadamanii warra odeeffannoo malaa'ikaan samawaatas, malaa'ikaan duumessuma xayyaarri wayta bararu gubbatti ol bahu kana gubbaa tataa'u malaa'ikaan, akkuma Rasuulli Rabbi jedhan, innal malaa'ikata yanziluuna ala al'anaan wa huwa sahaabu jedhe Rasuulli hadiisa sahiha keessatti. Malaa'ikonni duumessa irratti gadi harca'anii duumessa gubbaa tataa'u jedhe Rasuulli. Samii miti, samii guddittii saqfan marfuu sanii miti. Samii gubbaallee ni taa'u malaa'ikaan, lafarrallee ni taa'u, bahra gubbaallee malaa'ikaan ni taa'u. Malaa'ikaan masjida keessa malaa'ikaa masjidatti ramadamtee jira. Malaa'ikaa roobatti ramadamtee jira. Malaa'ikaan baay'eedha. Garuu malaa'ikoonni hedduun duumessa gubbaa tataa'u jedhe Rasuulli Rabbi. Hamma wayita xayyaaraan duumessa gubbaa ol baatee deemtu taatee san fa'a agarta. Malaa'ikaan achi gubbaa taa'anii waan Rabbi alaamaa qiyaamarraa isa godhuu deema Nabi Muhammadiin ergamuu isaa qofa. Kanaaf fitnaa isaa ganamarraa isa eege Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nabi Muhammad yoo qaama isaanii taarikni himu nama akkaan bareedu, hatta Rasuuli Rabbii ana sayyidu waladi Aadam jedhan. Sayyidu waladi Aadam jechuun ay fi kulli shay'in jechuudha jedhan ulamaan. Kuma hunda keessatti sayyida. Fil jamaali wal kamaali wal khuluqi wal ilmi, bareedumaan Nabiyallah Yuusufi ol bareedan Rasuuli Rabbi. حتى مررت بيوسف عليه السلام في السماء الرابعة، في السماء الخامسة الرابعة، samii afraffaa keessatti نبي الله يوسف wal agarre الرسول قاف samii ba'an. فإذا هو قد أوتي شطر الحسن، qixxee bareedumaa kenname jedhan. Ulamaa'ni maal jedhan? Irra hedduun ulamaa'a, jumhuurri irra aktharri, irra hedduun ulamaa'a, bareedumni Yuusuf qixxee kenname sun bareeduma Nabi Muhammad irraa qixxee kenname jechuudha jedhu. لأنه سيد ولد آدم. حديث كان فكر، حديث كان تنتلا أنا سيد ولد آدم jechuun في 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 أي في كل شيء، في أي شيء، علميدhaan، beekumsaan، bareedumaan، waa hundaan sayyida Nabi Muhammad. Hatta Yuusufin caala bareeda. Qaama isaa ulamaa'ni wayita dubbatu, namni seenaa keessatti sirnaan qaama Nabi Muhammad sirnaan irraa dubbatee hime nama lama, sirnaan seeraa gadi qabee irraa haasawe nama lama. Takka intala beekamtuuf ta gaafa hijiraa osoo deeman Waadii Qadiid guyyaa sadaffaa mana Ummu Macbad yookiin Abu Macbad golan san, Ummu Macbaddu seenaa isii qaama isaanii guutuu, quba isaanii kophatti himtee, nyaara isaanii kophatti himtee, aggaara isaanii kophatti himtee, funyaan kophatti irraa haasoftee, hidhii kophatti irraa haasoftee, areeda kophatti irraa, waan hunda qaama isaanii guutuu irraa haasofte gaafa san. Nabi Muhammad ليس بالطويل البائن ولا بالقصير، gabaaba afhaj gabaabaa gadi citaa sanillee miti, dheeraa ol fagaataa sanillee miti, giddu galeessa namaati. Nama kamuu yoo bira gahan ni caalu jedhan. Mu'jizaadha kunillee، صلوات ربي وسلامه عليه. Ammoo ceekuu kana ni bal'atan. Ceekuun isaanii kun bal'aadha. Mormi isaanii kun dheeraadha. Afaan isaaniillee ni bal'ata. Ilkaan isaanii immoo wal qixxaawaadha. Wal qixxaawaa keessatti immoo qulqullinni isaa, addeenni isaa, yeroo isaan seeqatan waan achi keessaa baatiriin ifaan ifaa jiru fakkaata. صلوات ربي وسلامه عليه. Maddiin isaanii kun furdaadha. Fuulli isaanii gadi qajeelaa. حتى أني رأيته صلوات ربي وسلامه عليه في المنام. Manaama keessattuu akka argetti, ani manaama keessatti yeroo hedduu Rasuula Rabbii arge. Yeroo argu akkuma amma kitaabni wassafaa jiru kanatti arge fuula isaanii. Fuulli isaanii akkuma kitaabni من رآني في المنام فقد رآني. Namni manaama na arge dhuguma na arge. فإن الشيطان لا يتمثل بي، shayxaanni suuraa kiyyaan fakkaatee bocamee dhufuu hin danda'u Nabi Muhammad jedhee. Fuulli isaanii gabbataadha. Nyaarri isaanii walitti baya xiqqoo. Jidduu kana rifeensa jira, akkuma amma argaa jirtan kiyya kana jechuudha, tarii isaanitti Maashaallah. Jidduu kanaa walitti baya rifeensi Rasuulaa, akkasitti wassafe ulamaani. Funyaan isaanii alif funyaan qajeelaadha. Ijji isaanii gurguddaadha. Nyaara kanallee gurguddaa. Ijji isaanii immoo waan kuulatan fakkaatan jedha Rasuulli Rabbii. Rifeensi areeda isaanii yabbuudha. Garuu baay'ee dheeraa miti. Yabbuudha jechuun akkana bal'ata. Malee akkana gadi hin dheeratu hedduu. Yeroo isaan achi gara galanii haasawan, yoo sagalee isaanii dhagahuu dhabdallee, akka isaan haasawaa jiran wanni ati beektuun areeda kana socho'a jedhan Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Fageenya irraa laaltadhan areeda isaanii ka akkana socho'u kana. Ammoo garaa isaaniitii fi qomti isaanii wal qixa. Nabi Muhammad borcii hin qaban. Borciin aybii miti, uumaa Rabbiiti. Garuu Rasuulli Rabbii borcii hin qabani. صلوات ربي وسلامه عليه. Dugdi isaaniillee diriiraadha. Akkana gad jedhaniin deeman Rasuulli wayita deeman, dugdi isaanii akkanatti qajeelee deema Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. Miilli isaanii guutuun foon jajjaba qaban jedhan. Yoo akkana foon isaanii qabatan, foon isaanii akka nama ispoortii dalageeti. Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام hin jiidhu. Akka nama ispoortii dalagee wal foon isaanii kun wal yaabbataa fi wal qabataadha jedha. Ulama akkanatti wasaaf Ali ibn Abi Xaalib fa'atu akkana lafa kaa'e. Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام yeroo deeman akka waan كأنما يتكفأ, akka waan nama gadi bu'aa jiru, akka waan bishaan gaararraa gad jiguutti bareeda jedhan deemsi isaanii. Kana fakkaata Rasuulli Rabbii jismiin isaanii صلوات ربي وسلامه عليه. Gabaabinaan Rasuulli Rabbii waggaa 63 jiraatanii, waggaa 63 fi bulii wahii muraasa wahii jiraatanii duniyaarraa deemanii, lola 28 waan ta'u gaggeessanii, lola kana keessatti lola garii keessatti ilkaan irraa cabee, kan lola Uhud keessatti bakka garitti miidhamanii, miilli isaaniillee miidhamee, akkasuma fuulli isaaniillee gadi muramee jira. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam jaartii 9 irraa du'anii ta isaan kadhatanii fuudhaaf eegani kadhatan gara dubartii 18 jala ta isaan kadhatuudhaaf niyyatanii garii afaaniin dubbatan. Waliigalatti Ibnu Hajarii fi Ibnu Kathiir fil bidaayati wan nihaaya keessa wayita dubbatu sagaleen ni jiraami. Akka gaariitti, akka maashaa Allah, akka ajaa'ibaatti jira. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubartoota 28 ka isaan fuudhuudhaaf dubbatanii, hatta aalimni guddaan beekamaan Ibnu Hajar kitaaba isaa keessatti wayita dubbatu dubartii takka Sanaa bintu Hasnaa jedhanii Rasuulli kadhaaf fuudhanii kadhatuudhaaf fuudhuudhaaf kadhatanii Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam gammachurraa duute jedhan. Famaatat farhan, gammachurraa duute jedhani. Rasuula Rabbii na kadhate jettee gammachurraa duute jedhani. Kanaaf Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam bal'ifnee taarika isaanii, hatta jismiin isaanii kophatti, fuula isaanii kana qofarraa osoo dubbattee muhaadaraa takka fudhata. Jismiin isaanii guututti muhaadaraa takka fudhata. Kana guutuu dubbannee keessaa ba'uudhaaf osoo hin taane, gara sagantaa keenya gara xumuraatti achi deemnee sagantaa keenya goolabnaa. Sagantaan keenya akka guyyaa har'aa mu'jizaa isaanii keessaa, dandeettii Rabbi isaanii kenne keessaa. Mu'jizaa jechuun akkuma ulamaa'ni wayita lafa kaa'an waan nabiyyicha san min kawaariqil aadaati. Mu'jizaa jechuun kawaariqul aadaati, akka isxilaaha sharciititti waan aadatti hin ta'ama jedhamee namni hin yaadne. Waan taatee nama sammuu namaa keessa wanni kun ni ta'a jedhee namni hin yaadnetu yeroon harka nabiyyicha sanirraan argamu mu'jizaa jedhama. Mu'jizaa kan jedhamu. Galatoomaa, ulfaadha jedhama. Ammoo kan namoota nabiyyootan ta'inii akka sahaabaa, taabi'oota, ulamaa gurguddaa irraa Rabbiin waan tokko tokko mul'isu ammoo karaamaa jedhama malee mu'jizaan jedhamu. فكل كرامة تابعة لمعجزته صلوات ربي وسلامه عليه. ابن كثير akkas jedha, كل كرامة mu'jizaa Rasuula Rabbii irraa qabsiifamte jedhan ulamaan Islaamaa. Akkanatti beekama. Akka gaafa Khaalid ibn Walid summii dhugee, summiin summii itti fidanii, yoo ati summii kana dhugdee summiin kun waa sin godhin Islaamummaa ni qeeballaa, yoo summiin kun si ajjeese amantii keessan amantii sobaati jennaan, summii fidaa jedhe. Summiin sun saa'a jedhama. Summii sa'aatii sanis si ajjeese jechuudha. Ibnu Kathiiru Karaamatul Awliyaa keessatti, kadhaalika Ibnu Teemiyaa dubbatanii jiran seenaa kana. Fuudhanii summii itti kennanii, sahaabaan ka akka Qacqaa bin Amri Tamiimii faan dhorkan. In ta'uu, summii akkanaan dhugin jennaan, lakki jedhe. Ka baaneef Rabbiif jecha baanee, summiin kun waa tokko nan godhu jedhee olma fuudhee summii wayitanii dhugu, summii waa takka isan goone jedhan. Kuni karaamaa jedhama kan nabiyyootaan alatti argamu. Kanaaf mee mu'jizaan ammoo nabiyyoonni kamuu mu'jizaa mataa isaanii qaban. Nabiyyallahi Nuh, galatooma, ulfaadha. Nabiyyallahi Nuh umrii dheerina jedhan mu'jizaan isaa. Umrii dheerachuudha jedhan Nabiyyallahi Nuh. Namni haga isaa ambiyoota keessaa umrii dheerate ka Qur'aanaan nu bira gahe, hadiis sahihaan nu bira gahe hin jiru. Nabiyyallahi Ibraahim illee mu'jizaa hedduu qaban. Mu'jizaa isaanii keessaa tokko ibiddi isaan gubuu dadhabuun, ibiddi hagas gahu ka hallaattii samii gubbatti foon irraa ciru isa gubuu dadhabuun mu'jizaa Nabiyyallahi Ibraahim hedduu. Mu'jizaa Nabiyyallahi Yuusuf manaama hiikuu danda'uudha. Manaama hiikuu danda'uu fi bareedina jedhan. Nabiyyallahi Yuusuf illee bareeduma haga dubartoonni namni albeen jismi isaa qalee ciree dhiiga keessaa gannaqu of laalee laalee of wallaalu gahu takka hagas bareedu jechuun mu'jizaadha jedhanii. Mu'jizaa san lammaffaa manaama hiikuu danda'u mu'jizaa Nabiyyallahi Yuusuf alayhi salaam. Kulli nabiyyin mu'jizatu, mu'jizaan nabiyyii kamuu immoo gadaa du'a isaa wajjin duute, du'a isaa wajjin dhabamte, du'a nabiyyicha sanii wajjin dhokatte. Mu'jizaan tokko ka duniyaa kana gubbatte hafe hin jiru illaa mu'jizata Rasuulillah, mu'jizaa Nabi Muhammad malee. Mu'jizaan Rasuula Rabbii ta ilaa qiyaami saa'atti hin dhumne, tanullee har'a yoo irraa waraabbanne ittiin milkoofnu, eenyumaa olitti ittiin kabajamnu, eenyumaa olitti ittiin bareennu, Alqur'aanul Kariim Rabbi Nabi Muhammadii kenne. Mu'jizaan karaa gabaabatti ibsa gabaabaan kana fakkaataa, itti fufa. بارك الله فيكم. والله حقيقة dubbiin iyyuu hin jiru, waan fixxani. ما شاء الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله شيخنا. سبحان الله، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام Rabbiin homa hundaan bareechise. Nabiyyoonni hunduu sadarkaa itti walitti hinaafan qabani. Waan Rabbiin ammoo Nabiyyallah Muhammad addatti kenne hinaaffaa nabiyyoota tokkotti hin qaban. Garuu aakhira dhufanii nabiyyoonni hundi isaanitti yoo hinaafan malee isaan ittiin hinaafan. Aakhira dhufanii "أنا سيد ولد آدم" jedhan. Ilmaan Aadam keessaa tokkoffaan ana jedhan. Aakhira dhufanii silaa Aadamtu awwala dachin irraa banamuu qabaame guyyaa qiyaamaa. Awwalu man satunshaqu al-ardu anhu minhu yawm al-qiyaamah jedhe. Namni awwala yeroo addunyaan kun hundi ka'u namni dachiin tun irraa banamtu anaa jedhan. Ulamaan Islaamaa maaliif sila Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo awwalaatiif addunyaa tanarratti, yeroo dirree ma'ashar san, maaliif Sayyidina Muhammadiif dachiin banamti jennaan, waan jedhan akka kunoo nabiyyitu isaaniif jira, nama abdii isaanitti horutu isaan dura ol ka'e jedhee akka namni qalbiin tasgabbaahuuf jedhan. Awwalli nama jannata firdawsiin balbala banuu isaani jedhan. Allahu Osoo akbar. Sayyidoon nabiyyoonni meeqa jiran. Awwalli nama siraaxarra dhaabatee "Yaa Rabbi, sallim sallim" jedhuu isaani jedhan. Allahu akbar. Allahu Awwalli nama aakhira dhufee garuu manguddummaa ummata Muhammadiif tahe, ummata addunyaa kana hundaaf dhaabatu, Sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni hundi isaa, hattaa nabiyyoonni illee, carraa ofii jannata Rabbi seenaan achumaan ofirraa sadarkaa ofii tikkutan. Illaa Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidana Muhammadin malee, gana achi dhufanii Rabbiin bira manguddummaa dhaabatanii, "Yaa Rabbi, warra jahannamin keessatti hafe, nama laa ilaaha illallah qabu ka macsiyaa adda addaatiin jahannam seenin naa baasedha. Gana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, "Deemi, nama laa ilaaha illallah, man kaana fi qalbihi mithqaalu dharratin, nama tawxiida xiqqooma isii qabu jannata keessaa baafadhu" jedhaan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu. Duuba Rabbiin hagana takka Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kabaje. Waan jedhan nabiyyoonni hunduu "Rabbi shrah li sadri" jedhe. "Yaa Rabbi, qoma kiyya naa bal'isi" jedheen. Rabbiin ammoo Sayyidina Muhammadin osoo isaan hin kadhatin "Alam nashrah laka sadraka" jedhe. Qoma keessii hin bal'ifne jedhe. "Waj'alni min warasati jannati na'im" jedhe. "Yaa Rabbi, dhaaltu jannata firdawsi na taasisi" jedheen Sayyidina Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. "Warafa'naa laka dhikraka" jedhe. "Inna a'axaynaaka al-kawthar" jedheen. Kawsariin sii kennine jedhe. Kawsar kana gaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo dubbatan, kubbaayyaan isaa qofti jedhan, kubbaayyaa guyyaa qiyama namni hundi irraa dhugu jedhan. بعدد Akka النجوم. Urjiitti heddummaata jedhan. كس بعدد النجوم. بعدد النجوم, akka urjii heddummaata jedhan. Irra caalaan namni Rasuula Rabbi hiree fi guyyaa san Rasuula irraa dhugu nama man yashrabu min yadihi, nama harka isaanii irraa dhugu, kubbaayyaa san dhiisee nama harka Rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam dhugu jedhan. Allah. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kennaa hunda kenneefi sayyid nabiyyicha kana sallallahu alaihi wasallam. Ibraahim gaafa biyya Iraaq irraa baqatu maal jedhe? "Inni dhaahibun ilaa rabbii sayahdiin" jedhe. Ani Allah. gama Rabbii kiyyaa deema, akka inni na qajeelchuuf jedheen. Rabbiin ammoo Sayyidana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waan jedheen, "Wawajadaka daallan fahadaa." هذا الله الله الله. Karaa badaa, karaa hin taane, akka hin taanetti si arge, sihii badde si arge, si qajeelfadhe jedheen Sayyidana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani waan jedhan ulamaan Islaamaa, nabiyyoonni hunduu hajaa ofii Rabbitti himattee jedhan. Yani "Yaa Rabbi, kana naa godhi, yaa Rabbi, waan akkana naa taasisi, waan akkana naa taasisi" jettee Rabbitti himattee jedhan. Illaa Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii malee osoo inni hin kadhatin akka waan Rabbiin keessa beeke bilooni isaa kana tolchee fi kenneefi jedha. Yoo Sayyidana Ibraahim alayhi salaatu wassalaam ibidda wanta gochuun isa, yoo inni allaattii ka dub ka cicciru taate, Sayyidana Ibraahim alayhi salaatu wassalaam allaattii bakka adda addaatitti mure, booda immoo walitti deebisee. الله أكبر. Yoo Ibraahimiif alayhi salaatu wassalaam allaattii bakka adda addaatitti cire, وإذ قال إبراهيم ربي أرني إيه، لا، maal jedha ayaan suni? رب أرني كيف تحيي الموتى. كيف تحيي الموتى؟ قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. يعني قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. يعني الله أكبر. Allaattii kan hunda isii cicciriiti, gaara gaara kaahi, lukkuu luka lukkuu ta gaara garasii kaahi, ta ammoo harraagessa garas kaahiti, hundaa booda yaami jedheen, hunduu mataa ofiitiin si dhufani. Yoo بررين. Ibraahim alayhi salaatu wassalaam yoo Ibraahimiif allaattii akkasitti ka walitti fayyisu taate, allaattii du'aa jedhan, Sayyidana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam الله foon عليه bilchaatitu "Yaa ergamaa Rabbii, ani dhukkuba qabaa, nan nyaatina" jetteen jedhan. Foon bilchaatee namni nyaataa jirutu "Na nyaatina, isiniif hin ta'u an" jetteen jedha Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi صلى wasallam. الله عليه وسلم. Yoo Sayyidana Muus Sayyidana Yusuf alayhi salaatu wassalaam Rabbi isaa laaffisee manaama kana hiikuudhaan beekame jedhan, Sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam manaama hiikuu bira dabre halkan waan direct gubbaa dhaqanii waan jiru hundayyuu gadi fidan jedhan, manaama fakkeessanii. Yani qaamumaan dhaqanii waan manaamaa san dhugaa godhanii lafarratti agarsiisan jedhan. Duuba Sayyidana Muhammad jechuun isaan kana, obboleeyyan Islaamaa. Saniif mee amma gaa insha Allah mata dureen keenya illee gaa akkuma beektan, sheeka keenya, hin dheerataa yoo irraa haasayan. Waa'ee barakaa isaaniiti. Mu'jizaa isaanii nabiyyoonni hunduu kennaa addaa qabani. Nabiyyoonni hunduu waan ittiin beekaman qaban. Garuu ammoo akkuma reefi isin jettan nabiyyoonni hunduu mu'jizaa isaanii achumaan kutataniidha. Muusaa irraa alayhi salaatu wassalaam uleen hin hafne, du'uma isaa waliin, du'uma isaa wajjin achi booda mu'jizaa nabiyyee biraa hin taane jechuudha. Saalixi gaalli sun achumaan mu'jizama taatee hafu. Ibraahimii ibiddi sun ummata isaatitti hin kunneef. Akkasuma Samuudii rajfaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala mu'jizaa guddicha godheef sun homaa achi booda hin hafne. Illaa Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Qur'aana kenneefi Qur'aana kanallee innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuun, buufnee sii tiisine jedheen. Takkaa Qur'aanni kun hin jijjiiramu. Waadaa hin galleef Tawraatii fi Injiili Rabbi subhaanahu wa ta'ala buufne malee waadaa galleef hin jenne Qur'aana keessatti. Nutu tiisaa jira hin jenneen. Ni buuse. Irratti ilaalu ummata Muhammad ammoo ummata irratti hin dhiifne, waan amaanaa Muhammadi kenne kana, wa innaa lahu lahaafizuun, anatu sii tiise jedheen. Yani ilaa yawmi qiyaamati jijjiiramuu hin danda'u. Yoo jijjiiramiin sirraa argame natu ol fuudha jedhu ummata hunda keessa. Akhir zaman ol fuudhamaa. Beekama. Duuba Rabbiin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kennaa akkanaa kana mu'jizaa gurguddaa kenneef. Mu'jizaan Sayyidina Muhammad gurguddaan, wanni guddaan amma addunyaa irra jiru Qur'aana Rabbiiti. Qur'aanni gahamee mas'alaa biraati, yoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoo nu laaffise yeroo biraallee bal'inaan irraa dubbanna. Suuta natti siiqe, maqaa isaas natti hime. Na baruu barbaannaa maqaan koo Ibliisii, maqaan koo kan biraa Abbaa Gammachiisi. Fata jechuun feenaan bakka deemtu dhiisi. Lakkin dhiisu jedhee nanuu mana Rabbii, jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii. Ibliisis naan jedhee, atuu dargaggeessa, takka fataa jettee to'achuu dandeessa. Fata jechuun feenaan saahiba koo ta'ii, salaata kee dhiisi, wajji deemnaa ka'ii. Zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii, natu harkaa qaba kan hundaatu amrii. Yeroo gabaabdutti haala si mijeessa, baasii tokko malee anatu si geessa. Abshiir saahiba koo jechuun na jabeessa.